Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan egaa hordoftoota Baabbileetii? Har'a sagantaa bareedduu gabaabduu taate takka qabannee isin dhufnee jirra egaa. Innis waa'ee maaliif addunyaa kana gubbarratti dhufne? Maaliif Rabbiin addunyaa kana gubbarratti nu uume? Waan jiru kana qabannee dhufne. Akkuma Rabbiin aayata gabaabaa tokkoon nuuf ibsetti, wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Ani jinnii fi insiis waan uumne akka isaan na gabbaraniif malee jee dubbate jechuudha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkuma warri nashiidaa dubbatan sanitti, waladatka ummuka yabna aadama baakiyan wannaasu hawlaka yadhaku masruura, ajaa'ib dubbatan warri nashiidaa. Yaa ilma aadam, haati tee si dhalte jee siitu boo'u jiru. Addunyaa ilmi namaa gisee as seenu dura booyaan seena jaa. Ilmoon hundinuu gisee dhalatte ni boochi. Uummanni immoo dhalachuu keetiif ni gammada jechuudha. Waa nama dhiiraa tokko addunyaa tana gubbaratti dabalame yookaan nama dubara tokko addunyaa tana gubbaratti dabalame jee gammada namni. Laakiin ammoo gisee namni booyee booda hoguu addunyaarraa boohu immoo ilmi namaa kaanis garoo bahuu kan keetiif ni booye jechuudha. Abaluun keenya du'ee jechaa booye jechuudha ilmi namaa. Laakiin ammoo nuti addunyaa tana booyaan seennee yoo booyaan baanu taate rakkisaadha. Nuuf galee, kanaafuu addunyaa tana yoo eega booyaan seenne gammachuun bahuu qabna jechuudha. Akkamitti gammachuun baana? Ibaadaa godhuudhaan, Quraana Rabbii qara'uudhaan, akkasumatti waan Rabbiin jaalatu dalaguudhaan haala kanaan addunyaarraa gammachuun bahuu dandeenya jechuudha. Egaa hordoftoota keenya, kutaa takkaffaa haala kanaan qabannee dhufne, akkasuma sagantaa deeqaa gaggabaabaa kana wal faanaan isin dhufna, nagayaan tura. Salaam.